ganna baasee booqaa birraa nu agarsiise midhaan marge kana midhaan biqilee nagaan nuuf haalaatu horii naa horani ijoollee naa guddatani beekaa naa bulu xinnaa naa guddatu biyyi kan abbaa biyyaa haa ta'u waaqayyo baruma baraan si kadhannaa gartokkeessitti nuu guutteetta isaafis immoo akkatti nuu guuttu abdiin kan keeti waaqayyo ilmaan Oromoo tokko taasisi afaan Oromoo tokko taasisi aadaa Oromoo tokko taasisi biyya Oromoo tokko taasisi kutaadhaan waliin qoonnu afaaniin waliin qoonnu gandaan waliin qoonnu aadaan waliin qoonnu Oromoon ilmaan Booranaati yaa waaqayyo akkuma Boorana taanetti nu jiraachisi Booranni qulqulluudha yaa waaqayyo Oromoon qulqulluudhaati qulqullummaa keenya nuu eegi qulqullummaa keenya nuu kenni kan nuu kennite nurraan fudhatin yaa waaqayyo kan dhabnee jirru bara baraan kan si kadhannu bilisummaa dhabne waan biraatii miti dachii bareeda burqaa bareeda oodaa bareeda dirree bareeda hundumaa nuu kenniteetta horii gaarii qalbii gaarii sammuu gaarii nuu kenniteetta waaqayyo inni irraanfattelleen jedhu ammasi bilisummaa keenya nuu kenni irree ijoollee keenya jabeessi tokkummaa keenya jabeessi akka wal bira dhaabbannu nu taasisi akka Oromoon kabaabaa kibbaa bahaa dhiyaa lixaa Oromoon tokko ta'u nuu godhi si kadhanna yaa waaqayyo kadhaa keenya garaa qulqulluudhaan si kadhanne ati nuu dhaga'i kan si caaluun jiru nuti suma beeknaa sumatti iyyanna kan biraan beeknu waaqayyo ati nu dhaga'i kadhaa keenya nuu dhaga'i waaqayyo sitti boonya mimmaan keenya nuu dhaga'i dhiiga ijoollee keenya dhangala'aa jira yaa waaqayyo dhiiga isaanii ati nuu falmi nuti sakkammoo jabaannee obbolaa keenya bira dhaabbanne isaan jabeessine wajjiniin hiriirree gargaarru nu taasisi hojjanne akka gallu nu taasisi qonne akka gumbii guunnu nu taasisi biyya keenya biyya nagaa nu taasisi jalaan ba'aa keenya nu beeksisi didataa akka ta'an akka mataa qabatanii bultu dubbiin jedhu inni darbeera maaliif akka jedhan onlee nuu kenniif nuu jabeessi ani xinneessee si kadhadhee waaqayyo ati guddisiitii naa dhaga'i nuu dhaga'i amma kan nama sadaffaa iftu maali beeriga sadura kootu lakki nama sadii barbaada bakkuma jirtu jedhi Aye awak ambarana nugese baregere nugay waaqayyo nu kadhatami hanni nu roobde amammo akamin ani namni keenya namni Oromiyaa ala qabu kuni galfatu ati qabbana saa kenniif nama keenya jabeessi aye awak namni keenya gamaa gamanaan diina baay'een itti baay'ateera diina kana ati nurraa cabsi yaa waaq ati namni keenya afaaninis garaadhaanis akka walii galu nu godhi yaa waaq ati nu kadhatami waaqayyo kanati gootetu caala kan namni godheerra ati namni keenya karaa keetiin akka deemu nu godhi waaqayyo nutti araarami nama keenya taraarami lafa keenya taraarami margaa keenya taraarami daa'ima keenya nu guddisi maatii keenya nu guddisi waatii keenya nu guddisi karra keenya nu
nutti hin cufiin karra keenya nutti hin cufiin biyya keenya nutti hin cufiin biyya keenya akka falmannu nu godhi biyya keenya nu barsiisi walii wal nu barsiisi afaan keenya wal nu barsiisi akka falmannu nu godhi